Keessumtichi tokkotu kaa yaaboo karaa deemaa dhufe beeyte manni afaan karaati. Yaaboo keessummaa na bulchaa jeeti kaa gandatti ol goree beeyta. Yaaboo gandatti hoggaa ol gore gandi gaammaan tana waliin tattaa'anii yaaboo giseen hiraataanii geesseemmaan tana gaa hiraatanii godhatanii. Edaan gandi baaldiidhaa edaanuu adda adda godhe keessumtichi ol gorraan. Baaldiin takka tashuumooti takka taxibsiitii beeyta. Takka taxibsiitii takka tashuumooti beeyte baaldii adda godhe keessumtichi ol gorraan. Yaabboleessa kiyya kana kaa. Garuu baaldii tana keessumichaa deemee jira ammoo ganduma keessummaa kana duraanuu qaba. Ganduma keessummaa ol gore kana. Boo gandumaatu kaa keessumticha garraan shuumoo irra darbisa kan duraan xibsii godhachuu jira wayyi. Kan duraan xibsii godhachuu jiran shuumoo irra darban. Shuumoo irra darbanii bawwa. Ba xibsiin duraan irra jirti. Shuumoo bar jagiidha irra darbanii jagiin beeytu ati tafunyaan qabdu san. Ni beeka. Shuumoo bar jagii irra darbanii. Jagii jechuun boqqolloo. Boqqolloo funyaan qabdu. Tafunyaan qabdu. Kaa tafunyaan qabdu jira bar tarraan feeddagamin. Naagalee ayyee. Tana kaa jagii irra darbaniif boo. Irra darban. Xibsii isaaniitiin ni tolchan. Xibsii isaanii kophaadha. Kophaadha. Ayyee. Ammatti gadhiisanii kaa. Uummanni kaa beeytaa walleen afaan amaaraatiin haase. Jarri kammeen. Jarri abbummaan manaatii fi haati manaa kaa. Abbootiin manaa. Kaawwe afaan amaaraatiin haasawanii kaa. Xibsii haalli janii kaa akkasitti afaan amaaraa kaa waliin beekame kaa jarri waliin xibsii haasee kaa. Keessumtichi afaan amaaraa beeka. Keessumtichi mana isaanii bulee afaan amaaraa beeka gurba. Xibsii akkasitti booda kaa gaaraaf nu nyaanna dukkanatti. Ana shuumoo nurraatti kan dijanii shuumootti kan namboo. Yaabboleessa kiyya keessumtichi afaan amaaraa beeka beekte. Ammumaan tana kaa isaan rafan kaa. Jarri sireerra rafe. Xibsii sechuma mataa gararrii kaan oliin jan jirre afaan amaaraatiin. Jaarsaaf jaartiin. Jaarsaa jaartiin kaawoo. Xibsii immoo itti isa kaaya. Mataa gararrii kaayatan. Isaan immoo waa lama godhan shuumoo fi xibsii godhan. Yeesimtichi shuumoo barciciniinee xibsii afaan amaaraa beekaa dhagee shuumoo keessa waa gaddeemti waa. Amma tana shuumoo isaan keessumichaa kananiituma. Xibsii isaaniitti ol kaayatan. Jarri xibsiin tuyinee bar. Tuyinee malee. Mataa gararrii kaayate. Matagarree jechuun bakka siree hirriibaa. Bakka siree hirriibaa tana bootaa kaayatan jirti ilaal. Keessumtichuma kana dura onna jechuuf jecha kaayate isa jarri. Amma ulii kaa. Kana kaa keessumtichi shuumoon keessa waa gaddeemti afaan amaaraa beeka. Usee kaa garuma gaggalaa beektee ciiseetuma. Osuma inni gara gaggaluutu kaa. Keessumtichi kaa tanaa duraa mul'atanii waa rafaami. Jarri kaa xibsiin isaanii mataa gararra jirti hirriibni bar kaanuma fudhataa wuyi. Jarri hirriiba qalaa hojjeboo. Kan xibsiin mataa gararrii teessu. Keessumtichi shuumoo jagii garaa ooqu jiraati wanti keessa qabdii bar boqqolloon irraa onnan jisun. Kotte qabdii ba. Kotteessanii garaa ooqu jira waan hirriiba qaba. Yaabboon malafaa ka'e. Yaabboleessa kiyya sulluu jeetuma kaa sireen balloodha. Jara jidduu ol seenee beeyte. Jaarsaa jaartii. Jaarsaa jaartii jidduu saboo sireen balloodha. Ati nama kaatiis gama gama jarri bara rafee bara ammaa wayi. Hirriibaan bara namni ni bororaan agarreet. Jarri addaan kaa bororee bara gama gama. Amma dhageetuma ol seenee suutuma jaartii tuttuqee kaa. Gaafas lambaa jira ammaasii beektee tiriika dhaa nama godhuun hin jirtu. Lambaa moo. Lambaa gaazza nyaatu kaa. Gaazza nyaatu kaa baanaan kana faanusa kana. Faanusaa mi boo lambaa jira faanusni numaa isa kan birillee tara kan sammaan taasa. Sana katara kan sanii miti lambuma kanuma akka ibidda belbeloo kana. Bar faanusni gurbaa jettee yoo afuuftee birillee qabaa hin dhaamu. Hayyee. Lambaa gartee fuyoo jan dhaamu san kaa. Sanii jira gaafa san. Jarri lambaa hun qabsiifannee bar. Amma kanuma dhaqee sulluu gahee cinaa ol ciise. Meental kaa keessumtichi rafeeti. Yee. Kayitiitii gartee kaa nyaata gaattii san jeen. Galgala immoo bootaa hirriibaatiin qopheessineef jarri beeku sa'aa jala rafese keessumticha. Achi rafi janii. Miiljala bakka sa'aa sabootii wayi. Bakka loon galan. Bakka loon galan loonii ol bakka dheeraa xiqqoo gartee madabaa xiqqoo horii olii takka. Ol seennaa manaa. Ol seennaa madabaa utubaa manaa citaa tokko nagarreen. Mana citaa hayween mana aadaa kana. Kaa utubaa tokko jala madabaan takka jirtii bar. Sirrii. Bakka sangaa keessumticha bal'isaniitii fi akka jaaniin. Sa'a tokkotu haada nyaataa. Haada kutee deddeema. Yoo inni si dhufe firraa dhaijanii ulee bira kaayan ammaas. Keessumticha bira. Hanja boqote daawwate. Keessumtichi maantana kaa. Yaaboo sulluu jee dhaqee jidduu ol seenee meentala keessumtichi rafeeti. Nyaata galgalaa sanas kenni jeen. Jetteetuma kaa. Dukkanuma tana keessa bishaan qorii harka qabattee. Harka isaa qabdee kaa. Gaafa aruusa kan akkatti dhalaan harka namaa qabdee qorii nama qabdee namaa dhiitoo kana agarreessa.
Eka gaafa ruuzoo gaatiini fi gasitti ollaafa ijoolleen faan kaa ruuzoo hojii dhagaa itti nama sitti nama kadhatte eka. Niin biyaa gaafa nguraa waa dhaqee akkam harkee gaara mul'ata. Eka hiriyoottan keetii hojii takka namni ruuzoo si kadhatee hin dayine. Dhaqee. Saanaa si jala qabanii wiisaa qalloo takkaan ka wiisaa duuraa jedhanii ka. Narraa dhiqan. Sirra dayine. Dhiqan. Akkasitti kaatti gallakkitee kakka wiisaa duuraatti kaawoo geessifticharraa xulu goote hoo. Abbaan mana siira wajjin. Yaa boo geessiftichi xibsiisaa gittiin godhe. Garagalee utubaa isaa jala raafee boo. Moo gurbaata baatee jiru. Amma abbaan manaa dammaqee riba quufee garagalee amma. Siree qaxaxaxat godhe boo ka siree qaxachuu kun bar. Gabbataa beekte. Siree qaxaxaxat godhe boo alitti hunda dammayse sireedhaan. Amma tana mental gaamee xibsiisaa mee nyaata san intala magaa amma garagalee mire. Amma bara ammaan tana riba irraa garagalee. Mental nyaata san jeeni beekte. Waay. Tumaan tana na gaafattee nyaannee jettee ni beekte. Antal wantana ribaana antal mee dammaqa kaa ribaanaa soo ittaasa jee bishaan fuulatti haqee beekte. Wallaahi ribaani naasa uqaa dhugaadhaan waay nyaata ammaan tanaatiin na dammaksitee nyaannee jette wallaahi riballeen qabu jettee ni beekte. Waay dhiiroo keessumticha kanaatu afaan keenya san beeka walleen mee keessumticha kanaa wallee kana na godheeti mee harkasaa kanaan fuunfadha akka xibsii jiru mee dhaabbu jetteeti qa. Haati qaqqajeelticha karaa keessumtichaa qaqqajeeltee beekte. Hoggaa isiin harkasii karaa kaasaa karaa fuunfadha jettee gajjettee harkaan qaba jette wuti jeetuma ulee bortoo isiin bira keessa qa. Duudarra kaa'ibo. Yaboo utubaa jala batalaqtu qaallitti. Asa. Achumatti utubaa irratti hambisee soqaalitti. Yaa boomma dukkana fiigi gaccee maanta na ibidda gartee kaa duratti bara ibidda kana qarraanis hin jiru ni dibatani. Daaraa jala dibanii ba. Akka ibiddi nuu bulu jedhiiti. Daaraa jala diban. Gaccee muka daaraa jala luqqaasee kan isin ganamaan bobeeffadhattee dibdee kana kaa. Lafaan ibsata. Boba ubiddi deebiite. Abuufee lamba. Billi godhe mai beekte. Lafa dhoyitee ciifti kun oqaalittiin. Keessumtichi kiyya bootaa isaatti deebi'ee kontoonfatee ciisaa beekte. Boo maali? Wayi boo maaliin ta'e maali jee beekte. Achuu taalilma haadha roosii qaalittiin irraa dhagee keessumtichi gahu godhe amma. Keessumtichi jabaadha gurbaani. Nyam godhe abbaa manaa. Yaa boo walis seeni qaalittiin lafaa ka'ee iji firraa uwwamma. Ollaan itti hirmate. Yaa ki maalumaa isin qabate. Yaa boo keessumtichaa fi gartee barka abbaa mana kiyyaa wallole. Maalumarra wallolan keessummaan nama loltu maali irra. Yaa boo amma keessumticha gaafatan yaa boo warra akka tokko rabbi gartee keessumma jee ol na qabe. Warra ifii nyaata addaa tolfate. Shuumoo jagii nama kan. Akkasittiin kaa shuumoon garaana hoicee boleessu. Ol kutee gaawaan isaan mataa gararrii ta'a jarri quufee akka irra fayyee nyaadde. Saniif dhufanii lafa na tumanii warra akkanaa rabbi na fide jeembo. Aboo kheyriidha hijaabi. Keessummaa nama tokko kan nama dhufu. Waa nyaata biraa ibiddarran kaayanii. Sanuma kannaniifi. Hijaabi ollumatti waan toltan janii uummanni sun ollaa keessaa beensiin jee gantii eegas ibiddarraa fudhatu moo.